Gammachuu ajaa'ibaatti keessa seentaa bar obboleesso. Amma yoom dhalattan isin hin dhalanne bar gana. Warabbil kaaba maal dhalatte? Guyyaa fuutee mana seente guyyaa sanii bar boo. Wandaa taam jettaan siin jaa bar. Alli baalaga. Eh? Qaxarii daga. Awwa akkasii hoo. Eh? Saaliyaa takka lal. Nagayoo takkaatu jiraa miti. Yoo miskiina taates ta miskiinummaa teessan isinii obsitu. Jaartiin saniin isiniin ja'a. Hin jarjarin. Akkuma rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallam je bugu takka sallu ala nabi. Fil muttafaqi alayhi min hadithi أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تنكه المرأة لأربع جيبر دبرتين تكا ni fuudhamti waa afuriifi fuudhamti ka dura lijamaaliha walimaaliha walihasabiha walidiiniha fadfar bidhaati diini taribat yadaak ji tuni akka shari'aatti miti bar akka aadatti gurbaan dhiiraa tokko yeroo shamara takka fuudhuu fadhe waa afuriifi isii fuudha ka duraa bareedina isiitiif Dhiirri kun bakka afuritti qoodamaa jechuu jaalawwan kiyya islaamaa. Dipaartimantiin tokko akkuma isin ammaan tana maal jedhamta electrical engineer warri kaan akkaawuntaantii maanaajmantii akkana jiraami dipaartimantiin afuri ta dhiiraa tuni warri tokko warra bareedinaati. Inni bareedummina irraa malee haajaa mustahaajan qabu boo. Tana yoo laalte barboo lafa hin laaltu haadhii qashti qoysummee hilwaadha siin jaa obboleesso. Inni hin geenyeeni bareedina qaba tana jaaboo tajiidu arabii dhoowuu qabuuf. Eh? Diimtuu faa taanaan ni maraataa ogaa dhiirri garii. Du'a libbuu fana du'a san ta'an siin jedha. Dipaartimantiin tokko san. Dipaartimantiin takka ammoo warra callaatiin siin jedha obboleessoo. Callaa qabaannaan dukkaana ispeer paartii qabaannaan hoggu torba dukkaana isii tana dura dabara. Assalaamu alaikum jaani bara. Aada warra callaati obboleessoo. Daayispooraa taatus gaa galgala guutuu salaata subii dhabaan siin jee obboleessoo. Isuma tana janajjanata maallaqa qabdii dhaga'ee miti. Dipaartimantiin takkas warra maallaqaati. Dipaartimantiin sadaffaa jaalowwan kiyya ka islaamaa warra gosaati. Oo warra gosaati obboleessoo abbaan isii bar damiinaa bar. Abbaan isii bar kantiibaan agarree boo V8 deemaa adeeroo kalli baalla kanta isii tana. Andee minti qalle daalla Dubaay naggaadee na ukkoo. Warra kana obboleessoo warra kanaan siin jaa. Maal araba bar agarree bootis araba fuudhan arabuma fuudhu obboleessoo hin agarree qaama sii jaa bar achirra nyaachuu dandeessa kajee tokko jira. Warra kanaa jira dipaartimantii. Wallahi gaaf tokko ofii naa godhaati jaal awoo rabbiin gammachuu tana addunyaa fi akhirattu isiniif itti haa qabu. Yeroon Jabuutii obboleessa kiyya ziyaaraa nin deeme biraan dhaqee intaltii warra baaleetiinsa Aboo mucaan maal naan je'e saahibtichi kiyya. Bar intala tana miila dhiixii fi jaarsaaf naan je'e boo. Tanumaa funnooti gaaboo irra dide dhugaa siiti intalti san dhugattuu saaree aboo rabbi saalee isiniif haa kanu. Ni jirti akkana gaa gosa gosaan tuni arsii dhalaa arsii jechuun collee nama takka jaalatan nama jibbuu hin beekanii isiidha je'eetuma warra gosaati jira. Tun cufaatuu bar rakkoo qabdi jechuu kiyyaa miti baran. Isinii galaami adii fira laa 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 rakkoo miti. Yoo callaa qabaattees, bareedina qabaattees, gosaafis rakkoo hin qabu. Garuu laal irra caalaan khalqii sallallahu alaihi wa sallam fadfar bidhaati diin fadfar milkaawi fadfar filadhu bidhaati diin saahibattii diinii filadhu taribat yadaak harki tee lamaan lafatti haa maxxantuu ji akkana jechuun maal jechuudha ulamaa'iin keessaa isaan keessaa imaamu sana'aanin xayyaba allahu tharaa yeroo ibsu akkana jechuun hongawi xiqqaadhu jechuu mitii Intala takkaa jira haa jennu isin university haa ta'u ta gandaa yookaa ta beeytu jira. Intalti collee hijaaba isii nama eeggate nama safuu naamusa qabu haadhaa fi abbaan isii warra kabajaa qabu san agarteemi ka biraa dhufee sin dursinii ati daddafii maamalkachaa naqadhu jechuudha. Daddafii ka biraa sin dursinii. Anuu tokko na dursuu na dursuu ga'ee bar. Wallah. Hayyaa jeen eh? Hey, dhugaan isin hin jaa. Ay anuma akkana je'ee jaartii tiyya tana amma nin fuudha je'ee anaa kororfadhe gurbaan tokko amma yoo rabbi jee insha Allah boru sa'a afuritti muhaadaraa awwadaa qabna naa baasaan jechuuf deemaanu. Gurbaa awwadaa ee oduun an jiruuti fuudhaani ee ani demeetumaan obboleessoo affaraa tana nin ga'e gaaboo kitar gaawaa kaartaa waan taphanne kitar jala mure gaaboo intalaan. Xaa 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 fixnee jirra gizee dhufu deem jetteen bu'aan argadheetin jira. Ayi maal taate daddafii maa malkajaa naqi jechuu daddafii naqadhu obboleessoo. Ayi maal taate deemtee booda ni nyaadhamtaa bar. Akkasiin isiniin jaa ni dhufti beeytee guyyaa sanis Rabbiin isiniin haa gayu. Aboo waan niyyattan cufaatuu Rabbi isiniif haa kanu. Haajaa teessan cufaatuu walitti isiniif haa qabu. Akka hunnoo masgiida bareedaa kana keessatti Rabbiin nu qabetti Firdoos al-aalaa keessatti Rasuula waliin salawaatullaahi wasalaamu alaihi walitti nu haa qabu. Hin jarjariin guyyaa san ta diina qabdu. Afuran yoo mul'atte Masha Allah tabaarakallah waa dubbiin toltee garuu isin hogguutuu ka isin yaachisuu qabu intala diina qabdu diina qabaannaa waa hayyuu qabdi beeki waa hayyuu qabdi akhlaaqa jettu akhlaaqa naamusa safuu san qabdi bareedoommina qabdi maaliif rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadiisa biraa keessatti gabaabsinee wal hadiisu fi sahih jaami'a jennuun jaartii saalihaa bareeddu jechuun yeroo laalteen tasi gammachiistu irra hedduu an ammaan tana yeroon agare na'am Bareedinni gubbaatis bareeda garuu akhlaaqa isiiti lal ta si harkistu amala bareedaa awoo jaartii tiyya ka akkana jiru hin dhageenye dhiirarra yoo qubaa afaan keessa sin ciniintu ee ta laalteen si gamma yoo yaamteen ta si awwattu ni yaamtaan si dhageessi haadir siin jette obboleesso yassar siin jette boo ingiliffaa qaratanii isin.